Itti qophooyne gaa insha Allahu ta'ala namallee affeerranne, saahiboota kiyyallee yaamne, saahiboota wardallee yaamne, saahiboota keetillee yaamne, aruuza hidhee kana godhannee gartee miti. Borutti ba. Boru maal? Eere. Aruuzni borumatti arra lafaa kanii borumatti aruuzni ni ta'a. Yaa akhi gaa ammallee fageessuu deemte jechuun amma qaxaroo qabuu tana fedhu beektaa. Dhaggeeffadhu siima. Ayyee. Sin fuudha jeetin jira. Jala bultuu teenya hawwattaniin gara Allah dabbana irraa walaa hokkara. Sanin dura dhugaa jirtu dubbadhu dubbii maa gara Jechuun laa hokkara irraa bulaa. Suutu malee suutu jarjarri maali? Laa hokkara. Asi naasa kun ofirraa walii gallee gammanne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jira jirtu hordoftoota, kabajamtoota, jaalatamtoota ilmaan Oromoo, ashama harka fuuna kan ta'e ta'e. Hundi keessanuu salaamta tiyyatan jaalalaa tanonni irraa buqqeessin bira haa geessu isin jecha. Obboleeyyan kiyya, kunoo isinii dhufnee jirra. Kunoo akkatti babbareennee naa fi Biiftuun dhufnee jirra. Insha Allahu ta'ala mana kana siin nu qireesse haa ta'u. Biiftuu gaarra waan hin fideef isinillee beekuu maattan isin beekuun ooltanii. Biiftuu, salaamtaa gaafadhu sammuu walitti deemna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya, akkam nagaa nu qabdanii jirtanii jajjabaattanii? Jirra kun alhamdulillah isin jecha. Akkasitti gaarra Abrahaam isin yaame, waan inni naameef oolmaa nu arguuteen obboleeyyan kiyyaan isin hin jedhu. Egaa Biiftuu teenya, wanni si yaameef waan ati yeroo dheeraadhaaf niyyataa turte, waan ati hamileen eeggataa turte santu har'a gahee jechuudha. Wanni ati eeggataa turte yeroo dheeraadhaaf akkana si fuudhu, akkanan gartee jaalaltee sirraa qeebalu barbaada turte. Waan santu har'a gahee jechuu guyyaa. Dhuga waan taate irraa. Dhugumaan, dhuguma saniin Yaa har'a wallahi geesse. ji wallahi ji. Wallahi geessa jirti, har'a geessa jirti. Maaliif jennaan, har'a dhugaan ni qalatti malee jirtu waan ta'eef dhugaateetu si argame. Sina sobdamu. Laa, maaliif si sobdu? Dhuguma sitti himu jira. Laa. Dhugaa. Dhuguma rabbi haase gaa baree kijibni ta'uliirtu ka duraan kijibnee ni gaa khalaas. Laa, Kijibaa kijibni waliin kun bar takkaa kijibnee hin beeknu. Gaafan gartee silaa an gartee sitti bilbilee biiniidhaan biinii gartee sin fuudhu, anaa si fuudhu siin jeesi, kijiba osoo hin ta'in nama nan gartee maqaan natti bu'e maaliif gartee namni biraa fuudhaa jechumaafin jee malee kijibaa miti. Kijibni wanni dubbanne takka keessa kijibni jiru. Laa, an dubbisa waan dubbatteefi yeroo beekatiin muraada sii cabsuuf akkas jee akka namni fuudhe innaanis hin fuudhu, namni sin fuudhu akka jettuu tanaaf. Gaaf san dhuguma, gaaf san dhuguma tanumaaf hin jee. Hayyee amma. Gaaf san tanumaaf hin jee. Har'a immoo dhugumaanin gartee kunoo viidiyoolee wardaan wardarratti wardarratti gartee jirta, viidiyoo wardaan nama jirti. Sana Ammas. jedhu gammadee wardatti wallahi hedduu. Eeywa, wanni nama asitti si yaamefisi tanaafi. Insha Allahu ta'ala wardaa wajjis ni mari'attani, wardaa wajjis wardaan dhuftee wajjin haasofti. Tanaafuu gaa duraan maa itti adda mana kana keessa seensaa, manni gaa urfaa sadii guutuudha. Hulaa sadii gaa, hulaan nuti gaa hulaan lamaa nama keessi haa ta'u, hulaa sadii guutuu kan kireessitee duraan nutti yaadde kireessite. Tanaafuu asuma gaa insha Allahu ta'ala mana kanuma gartee kurfaa achi aantu san keessa si hafeetin asumatti si fuudha insha Allahu ta'ala. Hin yaadini, argattee jirtaa, si jaaladhee. Dhugaa Rabbii si qofa. Dhuguma Rabbii sana anillee si jaaladheetin jira. Baga gammaddee, anillee baga gammadee, wardalleen haalaan akkanan si fuudhu barbaadde, baga gammaddee. Sirraan dhufte moo warda irraan dhufte? Laa, laa. Giddiin immoo silaa ati mee Giddii fi tolallee haa taatu, dhuftee jirti. Ati ahamni haajaan si fuudhaa miti. Asanuun barbaada. Giddii haala. Eewa, ahamni haajaan si fuudhuu hima taate. Tolaa fi giddiin si dhuftee jirti. Khalas, haruma fedha. Namni waan kana godhe, namni kana waan kana. Niyyaati guuttatu qofa fedha. Eewa, niyyaan kan ta'e guutamuu danda'e. Wanni namni waan kana godhe, namni waan kana ati galatoonfatu qabdu, akkuma nuti mana ati nu kireessitee nu si galatoonfannetti, namni tapha kana taphate wardaadha. Namni ati galatoonfatu qabdu wardaadha jechuudha. Silaa warduma galatoonfadha. Warduma irraa malee wanni hundinuu osoo sirraan ta'e ati yoo osoo tana duraa silaa si kadhataa turte sirraan taate qaantoo. Osoo haga tana duraa si kadhadhu wardaa silaa isii wal seene qaatoo nuti hin taate jechuudha. Eewa, tanaafu wardaan gartee Biiftuu fuutu malee yoo Biiftuun fuune na hojii jiraatu hin dandeessu naan jettee jirti jechuudha. Asirratti gaa asin fuudha Biiftuu wardaa wajjin waliin ni galtaa. Warda kara feetettu waliin nan gala warda. Eewa, waan isin siin jette. Kara feetettu hin jeba, kara feetettu kan isiin na barbaade ta'an argattu. Waan isin siin jette ni goota. Waan isiin ani bar waan feete kanaan jettu. Eewa. Niin godhan jee bar. Okay, rakkoon qabu. Insha Allahu ta'ala itti qophooyneti aruuza gaa aruuzuma bareedaa godhanna. Itti qophooyne gaa insha Allahu ta'ala namallee affeerranne, saahiboota kiyyallee yaamne, saahiboota wardallee yaamne, saahiboota keetillee yaamne, aruuza hidhee kana godhannee gartee miti. Borutti ba. Boru maal? Eere. Aruuzni borumatti arra lafaa kanii borumatti aruuzni ni ta'a. Yaa akhi gaa ammallee fageessuu deemte jechuun amma qaxaroo qabuu tana fedhu beektaa. Dhaggeeffadhu siima. Hayyee. Sin fuudha jeetin jira. Jala Bar jette murteen. Aruuza ajaa'ibaa godhanna. Tamaam. Bara aruuza ni beeka silaa ajaa'ibaa godhannu. Ayyaa. Ani anuu biiftu raami. Ayyaa. Laakiin ammumatti gaa borumatti namanni qopheesse mana kireesse maal irraa mana irraa ijaarsa godhee akkatti kireesse qopheesse. Jechuun mana si'ati yoo haala fuudhu kireesse. Haala fuudhu kireesse moo nuu kireesse dura? Haa, mana fuudhu fi fardii fi kireesse reeban. Mana kanaa haala fuudhu kireesse. Aywa, haala fuudhu fi ani bi wardas ni gaa anas ni gaa khalaas duuba yoo rakkattee yoo manaaf rakkattee gaa murtee meetis. Laal. Mana yoo nuti haala fuudhu nu kireessite. Ayyee. Mana kana akkamatti dhiisetan mana biraa kireeffadhee achiin si fuudha. Mana biraati. Mana biraa maal gootee kireessaa? Kafalee mi kana maallaqa? Laa, yoo haala fuudhu kireessite. Ayyee. Yoo gaa'ee gartee wardaadhaa jecha. Wardaa jaalattee nullee jaalattee gartee kabajaa teenyaa jecha kireessuu maatte haala fuudhaa jette mana kana dhiisee tuma mana biraa kireeffadhee akkasitti si fuudha. Kala ana akkasuma jedhanii kireessa gaa mana booda hin barbaaddu hin qabdu jechaa fini Eh. haa mana fuudhu jee mana kireessa malee namni waan nama fuune maal godhee mana namaa kireessa godhee ati akkamii yaadda'u. Way ajaa'iba. Eeyyoo asanumaa Siif wardaa wal danda'a. Siif wardaa wal danda'a. Ofii wardaa wal keessa waabna gaa'e. Wardaan mana kanaa duraan maa kana si fuudhu akka hojii kireessa. Ayyoo ayyoo. Anaa mana biraa anaa mana biraa barbaadu deemee isin deemtanii isin mana Deemnee kireessa. kireessina wal keessa waabna ofii wardaa natti dubbii hara biratti hin jirjiirin gaa'ustee ammallee. Yallaa taate akkuma isin jettan laata harkaa Amma haadha asumaan wardaa walii galuu nan barbaada. Bar waliigallee hin jedhu wardaane. Waliigallee jira wardaa. Dhageessi viidiyoo isin martee irratti gartee jirtaan waliigallee jiru ofiisiin. Khalaas taate jirti. Khalaas reefu. Taate jirti dhageetin jira ammoo Khalaas illee na beektu yaammadha illee nan beeku ni yaammadha khalaas gurubatti finna. Boruu miti dhaggeeffadhu laal itti qophoofnetti aruuza laal qaa aruuza keessa. Qophiidhaan jeesi maal goota? Maaltu qophii? Wanni feetu wanni hundinuu qophiidha. Maal wanni feete? Wanni hundinuu qophiidhaan jeema maallaqaan istaatus wanni hundi qophii. Laa maallaqa kan akkasumatti taa'e. Ayyee. Atillee nee duraan danfaqeeti miti sanii miti. Anaatu maallaqa fidee waan hunda nu kireessee beelloo sii kireessee akka ajaa'ibatti namallee yaamne aruuza ajaa'ibaa godhanne keeka murree akkasitti aruuza godhanna. Yoomitti silaa sitti yaaddu? Ayaamatti ilaalan akka aadaa Oromoodha. Yaa akhi wanni kanaa shirkidha. Ayaama maal tilaallatta? Ayaama Nama ayaama tilaallata eessa gartee yoo teessa dhageesse? Akka aadaa Oromootti ayaama ayaama laallannee ayaama malee taati sun nuti. Jirtu akka aadaa Oromootti wanni akka aadaatti hin qaatafte wanni hundinuu ayaama Ati amma ati amma bar alaa kulli haal bar jaalattu jibbitu dirqama dirqama dirqii taatu tola taatus hayyameetiin jira sin fuudha jee sin fuudha kalaas. Ati arraan booda ati arraan booda jaalallee tiyya qaalimaa tiyya namni tokko si maqaa sin dadhayini namni tokko jakeessa ilaaluu hin danda'u nama na tuffate nama na laallate malee. Sanii miti gaa akkas taananis gaa namni tokko kada deemu namni mala allataa miti Eh. kada deemu tokko egaa hawaa jiru. Sanirra yoo akkas dabnee ta'u ta'u namni Awwa biiftuu ta'e na waxxarin gara Allah dabbana irraa walaa hokkara. Sanii miti dhugaa jirtu dubbatu irra dubbii maa gara Jechuun laa hokkara irraa buudhaan. Suutuma haree suutuma jarjarri maal? Laa hokkara. Akkasii naasoo kun ofii walii gallee gammannees ati fidde waan biraa nu keessa fidde. Bar waan biraa kan finne amma jabeetiin jira. Wanni mana keessatti siyaame maali fakkeenya? Barna yaamtee galatoomi. E jaalala si qabuu hin Aywa ni beeka. Eeywa. Sodaa qabu jechuun booda si fuudhu irraa duuba deemu waan ta'eef asitti siyaame Wardaan xiyyaani walii gallee miti. Halaas. Wardaan xiyyaa ati illee maaltu booda? Wardaan bartan teeti ana Ayya. hin taane wani nama dura ta'e gaafa tan sana booda. Ati illee akkuma nama xiyya ta'eeti. Laa laa akkasitti ilaalu lakke. Hayyee. Erga gaafa galfuuneetiin tan ta'e ta'uu beeka malee Aywa. namni tokko ni jirjiirama ilmi namaa amma amma Bila bila waan tokko keessa jira. Waan tokko keessa jira. Amma laal sirraan fixaa beekta ammati. Ayyee. Sirraan fixamu dubbii sirraa gabaabsa. Hoo lakkoomsuma abbaa kan keetii qofa naa bilbili naa barreessitti. Sambar galgalumsa ni barreessina maal? Laa itti naa barreesse amma. Nama yaammadheetin nama namaa wajji dubbisa jechuudha. Itti barreesse. Yoomitti si hoggan jiru. Ayyee nama barreessaa. Barreesse barreesse Nama naa barreesse. barreessaa. Barreesse. Duwwaa sagal sannan barreessa nunan beeka Eh, barreessa. laakiin ta biraa gaan akka mataa booda na nyaannu dubbii gara gaggaltee an dubbii gara gaggaluu hin danda'u yoo ammatti itti ammatti hin fedhan amma darasii tafa gabbeetti godhe Laa amma barnaamij qofaa jiru fuudhu biiftu maal taate? hayyee Warda illee yaamne warda dura wardaadha wal argaa. warda amma wal agarru warda amma Eh warda wal argaa nati warda akka godhu waan Warda taate. Laa dawwaluu nan dawwala. Gola arti nasruu fas yaametin wajjin akkasitti gartee abbaa kee dawwallee waan abbaa kee barbaadu erginee fi aruuza godhaati jenneeni haadha fi abbaan kee walitti dhaqanii aruuza ajaa'ibaa goone si galee akkasitti anammoo waliin na dhibu ni beekta kabarana guutuu lakkoofsa abbaa keetii kan nuti darra isaa bitte. Laare waan kijibaatiif isa dhugaa takka achi baatanii gartaa mire gaafa san kijibaaf jette Amma dhugaa ta'uu waanti beektan. amma dhugaa ta'uu kan hin beeka akka dhugaa taate amma achi oofu jirta malee dhugumaa bira mutu. Laa ammallee itti bilbilee abbaa kee miyyoo dandee baala keedha. Hiite gartee adaba adaba itti godhadhu yaan dararte. Lakkoofsa kana ta'e Ayyee. Eega akkasi. Jettuun isa abbaa kiyya maal juu danda'u duuba na bira hin jiru. Waan badii dira kana amma dura odeessan yaadattooti. Yaa dubbii hara biratti of hin gaamma Ayyee. Ibrahim. Halaas hin deemana kan keeti. Maa dubbii hara biratti of tammaan taate. Kalaas amma Waan namni fardii amma haasa. amma laa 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 amma laa dhugaa sin fuudha sin fuudha. Tamaam fixannee jirra walii galle insha Allahu ta'ala du'aa godhi hiije narraan jirjirini akka jedha keesse jirjiraa waraabessaa isaa gaafa qabee jira. Kanaaf obboleeyyan kiyya hunoo biiftuu waadaa galee jira. Yoo inni gartee dhugumaan gartee akka gammachuu si dhaqabtaale gammachuu danda'u hordoftoota keetti ibsadhu hordoftoonni na waxxaranii jiranii biiftuu yoo fuute malee jedhaniini fedhii teetii fi fedhii hordoftoota illee guutuun qabaa murteessee jira kanas. Kanaafuu gaabbaleen iyyuu akkuma gartan kanatti yoo inni hafijibee boodas gaa amma dhugaa jirtu gartee inni haasasiisatiin jira booda yoo hagara galu taate obboleeyyan kiyya na bira dhaabbadhaan isin hin takkitti sana isin dhaaba maaliif haa jettan taate dhiirti tun gara gaggaltii amantiin qabdu Haasaa dheeraa. laakiin nuufi wardaan wajjin Hordoftoota bakka keenya walii hordofadhu. gallee jira obboleeyyan Na heerumtaa na heerumtaa si laakiin fuudhaa si isaan fuudha. Walii gallee haasuu jira. jira waan hunda haasoo waan erga haasoo jira isaan haasoo jira obboleeyyan kiyya inshaa Allah gaa yoo rabbi biraan taate yoo rabbi biraan kasaa taate gaa waliin dhabnu jeeti yaada qaba manallee kana kireessitan jira maninis maasha Allah kana yoo gaa Inni kara biratti booda ammas dubbii kara biratti jirjirata namni kuni beeyte. Hin amanu beektaa yoo ka wal fuunee akkasitti guyyaa aruuza keenya san amantii irraa qaba malee akkatti afaaniin haasan kana wallahi hedduu takkan ameeffadhu. Inshaa Allah gaa rabbiin haa qajeelchuu yaada muraada kiyya kanallee isin obboleeyyan kiyya du'aa naa godhaadha. Tanaafuu amma viidiyoo biraatti walitti dachaanitti nagaan naa tura obboleeyyan kiyya.